Dubbachaa hawaasni keenya hubachaa deemamuu qabu ture. Wantoonni adda addaa irratti dalagamaa irratti dalagamuu qabu ture. Akkuma waa'ee Madiinaadhaa fi waa'ee gartee Makkaa uummata keenya barsiifnu, salaanni jalqaba waggaa du'e eegalu gamanaa ni eegale. Karaa Makkaa odoo garan galee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam odoo Kaabaan isaan bira jirtu Makka keessa ta'anii Aqsaa kanatti garagalanii salaatu turanii. Kanaaf gatiin isaa gatii guddoodha. Tana dura dubbatamuu ture jechuudha. Amma nuti guyyaa 10 kana keessa anaa fi Ustaad Ibsaa yeroo hedduu walii bilbillee mata duree tana asumaanuu irratti xiyyeeffannee dubbachuu qabna jennee baay'ilama dheeraa erga dabarsine har'aan tana fedhii Rabbiitiin har'aan tana nuu taate. Duba hubannoon hubannoo qofa odoo hin taane rakkoo hangana geessu yeroo ammaa tana keessatti to the point karaa kallattiidhaan bakka barbaannee sanii yoo adeemnu taate, guyyaa hanga kana keessatti, fakkeenyaaf guyyaa kalee qofatti, hospitaala seenaadhaa, hospitaala odoo harakaan Yahudaadhaa tun hin uumamin, gartee warri Israa'el kun, Israa'el jechuun shanyiin duruu jirti. Ustaaz Ibsaa gana bal'isanii isaanis irraa haasawanii, anillee waan hin beeku irraa dubbachuu ta'a. Harakaan isaanii ta gartee Suuyuunii jedhaniin tun, Suuyuuniin odoon hin uumamini waldayni amma isaan oofan, dhaabni isaanii kun odoon uumamin, hospitaalli isaan kalee diigan sun isaan dura ijaarame. Hospitaala isaan dura lafa jiru bara 1946 dura Israa'elii jira malee dowlaan Suuyuunii jedhan hin jirtu. Hospitaala san keessatti, hospitaala seenaa san balleessuu qofa odoo hin taane, namni 500 guyyaa tokko keessatti, taarikuma addunyaa keessatti wanni akkasii ta'e hin beeku jechuudha. Na hospitaala tokko keessatti, dirree waraanaa keessa namni du'a malee, bakka silaa dirree namni du'aaf dhaquutu jira. Hospitaalli immoo bakka fayyuuf dhaqanii, bakka itti wal'aanamuuf dhaqanii, bakka seera addunyaatitti illee addunyaan irra walii galtee namachi seenu hin tuqinaa jedhani. Namoota hin tuqamnee jira seera addunyaa, seera waraanaa. Waraanni bara akkanuma waliin lolu namni oga qawween tolfamtu, odoo qawween hin tolfamnes seera waraanaa jedhanii jira. Seera waraanaa san cabsanii achi keessatti namoonni du'anii waan garaa nama balleessu. Namni Islaamaa yeroo tana ammaa keessatti boo'utti hin jirre hin jiru jechuudha. Imimmaan nurraa qooruu dide. Hoggaa asirra ol baane kana live irratti hafuura fudhanna malee dhuguma sanitti hoggaa TikToka banne, bakka viidiyoolee gizee banne, imimmaan nurraa qoorutti hin jiru. Hedduu qalbiin nu boochi, ijji nu boochi. Hiraar hamaa keessa jirra. So ta'anii booyuu qofa maal godhuu dandeenya? Akka Islaamaatitti, uummata Islaamaati, namoota ammaas nama nama dabree dirqama Islaamaa, Islaamummaa maal godhuu dandeenya waan jedhu, qabxiin tun qabxii feesiftuudha. Namuu if gaafachaa jira. Waan godhuu dandeenyu jira nuti akka Islaamaatitti. Kanaaf yoo xiqqaate irrumaa dubbatanii mata duree godhatanii ta'anii dubbachuun tunuu dubbii laaftuudha miti. Feesisummaan isiidhaa waan gartee cal ja'anii ta'anii yaadda'uu qofa odoo hin taane, wantoota godhuu qabnu irratti xiyyeeffachuu akka qabnu, maal godhuu akka qabnu nuti akka keenyaatitti, akka Islaamaatitti. Uummanni Gazaa keessaa dhumu, warri Falastiin, lafa Falastiin muraa Gazaa keessaa kan dhumaa jiru uummata keenya, uummata Islaamaati. Nutis deeggarsa isaanii godhuu dandeenyutu jira. Kanaaf mee mariin bal'oon gaa ustaada Ibsaatu bal'isee irraa nuuf haasa'u ta'a inshaallah. Feesummaan sagantaa dhaagaa akkuma jenne hubachuu laachuu, akka waliigalaatitti hubannoo laachuu, maal godhuu qabna waan jedhu irratti mari'achuudha. Erga mata duree tana kaasuun hin hafin, qabxiilee reefu kaate sanillee, Israa'el jechuun maali? Hamaas jechuun maali? Israa'el, Hamaasii fi Gazzaa garaagarummaan maali? Falastiinii fi tunummaanuu sirriitti uummata keenyaaf addaan hin baane, hubannoo achumaanuu ni ilaanna. Boodarra goola biratti inshaallah maal godhuu akka qabnu irratti wal mari'anna. Hangana jiyoon irraa bu'ee ittiin deebi'a inshaallah carraanaaf kennitanii. Ustaad Hamzaaf kennuu taatu, Ustaad Ibsaa kennuu taatu, akka sagantaatiin inshaallah itti naana. Sagaleen maana biraa hafti. Mee maayikiidhaan ishitatti ni boostaan. جزاكم الله طيب. خيرا أستاذ والفادة، بارك الله فيكم أستاذ حمزة. نعم. أيه اتفق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qabxiin irra haasa'amuu jiru gaa qabxii gartee Muslimoonni yeroo ammaa kana keessatti itti xiyyeeffatee qaamaa fi qalbiidhaan irribatti dhabee yoollee gartee jismiidhaanis lafeenya fageenya lafaatiinis irraa fageenyaan ka jiraatu yoo ta'e ka'ee sababa jaraatiif jecha salaatee soomanee halkan fuula Rabbii dhaabbatee jaraaf du'aa'ee kadhataarru waan dhimma kanaati wanni irra haasa'u jirru. Kun immoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Muslimni tokko biyya Falasxiin keessatti, Raashiyaa keessatti, Ameerikaa keessatti rakkoon tokko yeroo irra gahe akka gartee fageenyinii fi bifti akka nun daangessine nuu himanii jiranii. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi hadiisa sahiha keessatti mathalul mu'miniina fi tawaaddihim wa taraaxumihim wa ta'aaxufihim ka mathalil jasadil waahid idha ishtaakaa minhu cudwun tadaa'aa lahu saa'irul jasadi bissahri wal hummaa. Muslimoota Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka qaama tokkootiin ibsan yeroo ibsan, an ofumaa kiyya if jaallatuu jechuudha. Akkuman harka kiyya, miila kiyya, ija kiyya, gurra kiyya jaalladhutti, akkan if jaalladhutti, akkan ifii yaadutti Muslima biraatiif illee akka yaannu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu beeksisanii. Nama gartee haasaan irraa toluu fi seenaa beeku biratti waa dubbatuun waa balleessuu waan ta'eef jecha ani daawwattoota kiyyaaf wannin dhaamuu barbaadu maali? Dhimmi ummata gartee Ghazzaatii Falasxiin Masjid Al-Aqsaa kun dhimma gartee kiyyaa fi keessani. Akka gartee dhimma lubbuuti wanni kuni. Hundi keessanuu inshaa Allah Sheikh Najaashii fi akkasumas Sheikha keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheikh Ibsaa sirriitti dhaggeeffanna. Viidiyoo kanallee waliif qoodaa, qaamaa qalbiin sirriitti dhaggeeffadhaa. Wanni kun nu galcha moo nu hin galchu? Aqsaa jechuun maali? Falasxiin jechuun maali? Ghazzaan jechuun maali? Wanni gartee Muslimoonni addunyaa kanarra jiran sababa Falasxiinii gartee huccuu hodhisiifatanii sababa waa meeqa ta'amu jira. Maali rakkoon kun? Waan jedhamu irraa inshaa Allah nu haasa'uu fi hundi keessanuu qaamaa qalbiin dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Marhaba. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Qabxiin kun qabxii nu qofti dubbannee garaa ummata Islaamaa geenna jechuu yaanneeti miti. Haga garaan bakka hundaa ummata Islaamaa garaan gubatee fi bakka hundaa namni maalummaan Islaamummaa itti dhagahamtu dhimmi Gazzaa dhimma aqiidaati, dhimma biyyummaati, dhimma namummaati. Namni aqiidaadhaan ummata saniin tokko ta'uu dadhabe seenaa keessatti biyyummaan akka itti tokko ta'u jira. Namni biyyummaan illee ummata saniin tokko ta'uu dadhabe namoomaan tokko ta'a. Namoomaa ol bineensummaadha malee namoomaa ol wanni biraan jiru. Qabxii kana qabxii beekumsa itti qabnaa fi seenaa itti beeynaaf osoo hin taane namoonni hedduun ni cal'isanii yoo dubbannellee furmaanni nu finnu hin jiru jechuun cal'ise gariin. Gariin immoo ka dantaa itti hin qabne jira, ka dhimmi biraa isa yaachise, ka dhimma biraatiin rakkatee dhabameetu jira. Hamma Rabbi nu laaffise tokko lama dubbanna jenneeti. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Banii Israa'iil jechuun Banii Israa'iil jechuun tokkoffaa wanni ummanni keenya beekuu qabdan Yahuudaa fi Israa'iil hundetti gargara. Israa'iilii fi Yahuudaan hundetti gargara. Israa'iil saba, Yahuudaan immoo amantiidha. Israa'iil jechuun namni jalqaba maqaan kun itti moggaafame, maqaa kanaan beekame Nabiyallah Yaaquubi. Yaaquub abbaa Israa'ili. Innis maqaan isaa Israa'il illee jedhama. Warri seenaa tokko tokko akka himutti Israa'il jechuun jecha Abdullah akka jechuuti. Gabricha Rabbii jechuudha jechi Israa'il jedhu. Yahuudaan hundi Israa'ilii miti. Israa'il hundi Yahuudaa miti. Israa'il Nabiyallah Yaaquubi. Yaaquub ka Ishaaqi. Ishaaq ka Ibraahimi. Ibraahim ka Aazari. Akkasit deemee Nabiyallaahi Aadami gala. Ummanni kun asliin isaanii Abariyyaadha. Arabaa miti. Afaan isaan haasa'anillee afaan Abariyyaa haasa'anii. Ummanni Banii Israa'iil horteen Banii Israa'iil Nabiyallaahi Yaaquub irraa kaate. Nabiyallaahi Yaaquub ijoollee 12 argate. Kudha lammanuu Banii Israa'iil jedhamu. Ilmaan Nabiyallaahi Yaaquub. Akka warri seenaa himutti Yahuda jechi jedhu yookiin immoo moggaasni kun kan ittirraa dagaage ilmaan Nabiyallah Yaaqub keessaa mucaa Yahudaa jedhamurraayyi jedhan warri seenaa. Nabiyallah Yaaqub ijoollee 12 qaba: Niftaalee, Shamcuun, Laawii, Yuusuf, Daaniyaal, Diinaa jedhanii warri seenaa Imaam Ibnu Kathiir في البداية والنهاية وكذلك في قصص الأنبياء seenaa ambiyootaa keessatti illee bifa kanaan lafa kaa'e. Yahudaan hortee isaanii kan mucaa Nabiyallah Yaaqub Yahudaa jedhamurraa dagaage jedha warri seenaa hedduun kan warra jirallee. Warri seenaa gariin immoo akka lafa kaa'anitti Yahudaan gaara tokkorraa itti mogga'e warra jedhullee jira. Lafa maqaa gaara wahiiti warra jedhu jira. Garuu irra caalaan filamaan taarika keessatti seenaa keessatti jecha mucaa Yahudaa jedhamu ilmaan Nabiyallaahi Yaaqub keessaayi. Ummanni Banii Israa'il uumamatti ummata gantummaan beekamu hundallee ta'uu baatu irra baay'een isaanii. Gantummaan isaanii gaafni jalqabe khaanuu akhaahum Yuusufa wa alquuhu fil jubb. Obboleessa isaanii ka wajjin dhalatan Nabiyallaahi Yuusufiin gantummaadhaan abbaa jalaa fuudhanii gara jabeennummaan obboleeyyan Banii Israa'il ummanni sun fuudhanii gara jabeennummaan mucaa waggaa 12 akka warri qissaa jedhutti Yuusuf waggaa 12 gaafsan fuudhanii boollatti darban bishaanitti. Eela bishaan keessa jirutti darban haa du'uuf. Rabbin ajjeefne achi keessatti baraaree naggaadeen karaa yaatu gammoojjii keessa osoo deeman bakka bishaan jiru argatanii allaattii samii keessa laalanii bi'irii irra dhufanii wayta bishaan asii fa'adlaa dalwahu Qur'aana keessatti suuratu Yuusuf keessatti Rabbi nahnu naqussu alayka ahsana alqasas irra seenaa bareedaa irra seenaa mi'aawaa nutu sitti hima jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Inumaa warri seenaa gariin maal jedhan wanti suuraan Nabiyallah suuraa Yuusuf ahsanul qasas irra bareedduu seenaa jedhamtee fi li'annahaa بدأت بالأحلام وانتهت بتحقيق ذلك الأحلام. أبجودان إيقالتيتي أبجوسا مركانيسودان تمرمتي. إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أرجيك أتوكو في أدو في أديسا أرجيك سجودا ناقود أنجلي. منامك كيستي كان أرجيك نامك إيه أبتهمي. أبان منامني كن كنزي ورقي قدا فلدر نبي الله يوسف أكيك وانت إف obboleewwan kee Banii Israa'elitti himin jedheen. Obboleewwan kee Israa'el Banii Israa'el kan manni sun itti himin. Qaala yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda. انظر إلى بني إسرائيل من هذه الآية. تأمل كيدهم. فيكيد أخاهم obboleessa isaanii ka irraa wajjin dhalatan. Haagaraa tokkollee ba'uu baatanii. Ijoollee kaawwan dubartii birootu Liyaa ta jedhantu dahee dubartii 4 qaba Nabiyallah Yaaqobu. إمام ابن الكثير البداية والنهاية قصة يعقوب عليه السلام أو بني أو إسرائيل جاء في دي باب سنة سرنا الرهاسة راحيل نبي الله يوسفين ديسي اتشتم مدقنا نبي يوسف انت يسيتو بريدة جداني راحيل تبريدة جدا واني هذا توكمالي بريدة جدان اتشرا بريدنا اتشرا كبصيفته أصل التلي هاجر اللي أكمل بريدي جدا سارة لين أكمل بريدي أم بريدين عن جتشو سارة نساكن ديتمي يسيلين أكمل بريدي أجمل امرأة على وجه الأرض. نبي يوسف بريدنا أكو إساتي في بريدنا هذا إساء ولدت فلاتي قبرا لربين بريدنا التدبي قلنا هاشا لله إن هذا إلا ملك كريم قاف كان دبرتين وقطعنا أيديهن هركو في جرت البيدان بريدين سارة جتشورا رسول ربي صلى الله عليه وسلم مررت بيوسف في السماء الرابعة سمي أفرفاك يا ستي نبي يوسف بلا دبريج الرسول ربي فإذا هو قد أوتي شطر الحسن كنت أي بريد ما كنا مجد الرسول ربي يوسف بريدين الراجل معجزة معجزة ربي يوسف كن كيسا توكو منام هيكو في بريدنا بريدني صدركا معجزة هيجتشو نبي الله يوسف منام هيكو في معجزة أبا علماء الإسلام قالوا نبي محمد الرن بريد جدا نبي محمد الرن بريد يوسف نبي محمد نبي يوسف الرن بريدا صلوات ربي وسلامه عليه رقاكنا أنس بن مالك إر بريدا أوما ربي Nabi Muhammadiin Rabbi ergee jedhe. Kanaafuu nabiyyiin keessan ajmalu insaaniin irra bareedaa namaati jedhe. Rasuuli Rabbii sayyidu waladi Aadam jechuun ulamaa'ni gariin akka itti hiikan dura ta'aa banii Aadam jechuun fi kulli shay. Beekumsaan, dandeettiidhaan, humnaan, ogummaadhaan, bareedumaan sayyidu waladi Aadam jechuutti ulamaan garii waan hiikaniif Nabiyallah Yusuf Nabi Muhammadiin hin gahuu ulamaan hedduun kanarra jiran. Rahmatullahi ala man maata wa ala wa hafiza man kaana hayyan nama jiru Rabbi tiksee isaan duniyaarraa deeman Rabbi rahmataa godhuuf ulamaa keenya. Kanaaf gara dubbii deebinaa Yusuf manaama kan argee ganama iccitiin isaa laal. Namni si waanyu, namni si dadhabu, namni si hinaafu hojii ati hojjattee itti milkoofte osoo hin taane, barumsa ati barattee itti milkoofte osoo hin taane, manaama ati argite irra si waanya. Manaama ati argite irra si hassada haasidni. Gadheen namaa, gadi bu'aan namaa qabatama irratti mi bara. Manaama irratti. Abjuu gaarii ati argite irratti si dadhaba namni keessi isaa dhoqqaa'e. Namni keessi isaa najisaa'e. Kanaaf Rabbiin qul a'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq jedhee sharriiwwan hundarra haasahee sharriin Rabbi suuraa saniin xumure wa min sharri haasidin idha hasad balballi guutuun. Kanaaf yaa Yuusuf kiyya yaa ilma kiyya laa taqsus ru'yaaka alaa ikhwatika obboleewwan kee kanatti hin himinii abjuu gaarii abjuu bareeda. Kanaaf Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam abjuu fukkattu yoo argitan waan qalbii isin cabsu argitan hin dubbatinaa jedhan. Rasuuli Rabbi hin himinaa jedhan. Abjuu gaarii yoo argitan immoo nama isin jaalatu malatti sanuu bar nama jaalattan hin jenne nama isin jaalatu. Nama isin jaalatutti himaadha Rasuuli Rabbi. Namni gariin ka ati jaalattu ka isin jaalanne jira. Nama ati jaalattu nama ati jaalattutti himi jedha Rasuuli Rabbi. Nama si jaalatutti salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Bishaanii waraabbatu weelkaa asitti gad darbee wayitani bishaan baafadhe jedhe Yusuf itti rarra'ee ol bahee yaa bushra haadaa gulaam yaa gammachuu tiyya mucaa akkana bareedu argadhe jedhee namtichi bishaan waraabuuf ergame ergamaan achiin ol baafatee wayita san fageenya irraa odeeffannoo dhagayanii fiigaa dhufan naannoo sanirra etiksaa turanii fabaacuuhu bithamanin baksin daraahima macduudaat. Ummanni obboleeyyan isaa mallaqa saantimatti gurgurate ummata addunyaa doolaaratti jijjiirata haga har'aatti kunoo doolaar. Ummanni gaafsa Yuusufiin boolla saantimatti jijjiiratee mallaqatti jijjiiratee Yuusufiin gurgurate haga har'aatti illee dhala ilma namaa mallaqaaf doolaaraa fi beenzilatti gurguratutti jira haga har'aatti. Gaafsan irraa ka'ee gantummaan isaanii seenaa keessatti ummanni banii Israa'el. Fabaacuuhu bithamanin baksin daraahima macduudaat mallaqa lakkaa'amaa gatii hin qabne. Mallaqa homaa namaan goone jechuu bar daraahima macduudaat jechuun. Kanatti gurguratanii mucaan Nabiyallaahi Yuusuf wayita nabiyyi hin taanellee gabra godhanii biyyarraa baasan. Ummanni obboleessa wajjin dhalateef hin ta'in dhala ilma namaatiif ni ta'a jedhamee yaadamu. Waqad khaanuu nabiyyahum Muusaa alayhi salaam. Ummanni kun ammas nabiyyi isaanii Nabi Muusaa بعدما أنقذهم من ضغطة وقبضة أعظم جرم مجرم على وجه الأرض من فرعون مجرم قدتش الدنيا كناجلة بني إسرائيل براري نبي الله موسى fuudhee bishaan baharaa uleedhaan dhahee bishaan baharaa addaan caccabsee kan hunda keessa qaxxaamursiisee fuudhee biyyarraa baasee erga Fir'auna gabrummaa waggaa kumaatama meeqa dubartii isaanii hambisee gabra godhatee Fir'auna banii Israa'el. Dhiira isaanii adada waggaatiin ka dhalatu guutuu qalee fixee lafarraa gabrummaa watilka nicmatun tamunnuhaa calayya an cabbatta banii Israa'iil. Gaafa kaan Nabi Muusaanuu kana lole bar. Yaa Muusaa sihii gaafa kaan nuti guddifnee waan nyaannu nyaachifnee waan yaabbannu si yaabbachiifnee waan uffannu si uffifnee situ mataa nu dhaabee mataa nutti garagalchee har'a eessaa dhufta jedhee gaafa Fir'auna Nabiyallaahi Muusatti bookkise akkasii miti jedheen Muusaan. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. نعمة ما لكوفت دين كان كان سيتاني نتيجة لكوفت مال دين كسبك يا بني إسرائيل قبرهم فت. Saba kiyya banii Israa'el gabroonfattee kama nyaata ati keekii fi saambusaa shoorbaa nan lakkooftaa Muusaan kana nan lakkooftaa dhin gabra saba kiyya gabroonfattee ka akkasitti ummata gabrummaa fokkataa gabrummaa isaan caccabsee sanyii duniyarraa isaan duguugee dhabe. Kana jalaa Muusaan fuudhee bishaan bahara guddicha gama ceesise bacdamaa anqadahum min algarqi wa min alharqi wa min alcubudiyya. Kana jalaa najaa baasee gama ceesise khaanuu nabiyyahum Muusaa. Muusaallee gananii itti kafaranii ijcal lanaa aaliha kamaa lahum aaliha idhab anta wa rabbuka faqaatilaa deemsii fi rabbi deemaa lola jedhanii wayita Muusaan gaafa kaan rabbiin dubbisu gaara Xuura Siinaa dhaqe. Gaafa inni achi deebi'u kafaranii jibicha fuudhanii gabbaranii banii baniin Israa'el baay'ee Nabi Muusaa mataa dhukkubsan. Laqad uudhiya Muusaa fasabar. Nabi Muhammad akkas jedhe gaaf tokko sahabaan gariin gaafii itti hammeessitee Nabi Muhammadin cinqinaan yaa nabiyyi yaa Muusaa jedha Rasuul Rabbi Nabi Muusaa yaadatanii Nabi Muusaan narra azzabame kanarra narra dararame garuu ni obse jedha Nabiyullahi Muusaan. Baniin Israa'el sadarkaa obboleessa isaanii galanii boolla buusanii baniin Israa'el. Yusufiin alayhi salaam Muusaa gabrummaa jalaa baase isallee gananii وخانوا عيسى عليه السلام نبي الله عيسى اللي كان الدنيا يسوع كريستوس يوكين جسس جدنين كان إسالي جناني حتى حاولوا قتله أجيسوا في يالني ربي النجاة لا بأس نتمنى إسلاما كتي أمن نبي الله موسى يهودان بنين إسرائيل فني فني ما وما ما وما صلبوه ما قتلوه ما صلبوه ولكن شبه لهم هركا والله مالي انفني فني انفني فمني نبي الله عيسى يوكي يسوع كريستوس كجدا مكون مكان سايو سري تيكو مكان ور تاريخا سري سري اللي متيرا مكان يسوع كريستوس يلو عيسى تي مغاسو سري متيرا نسينا كي ستي كون ما تدري براتي إيه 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 سنيف نبي الله موسى اللي عيسى اللي أكما موسى غننتي عيسى اللي أجيسو في منا مرسني جلا نجابهن نجابها سي ربي غافسن وري كريستانا هر أوني نما غريهن قليل بنين إسرائيل أمني يهودا أمنتي يهودا بني إسرائيل تهي كسلا هر غرين إساني وجين أبا سنمتي أكا كتابة ور كريستانا كيس جروتي نمني موسى عيسى فنسي عيسى فنسي أكا كتابة كينا كيس جرومتي بيك أكا كتابة كحرف ميكا دوغونغورا نغوتا ميتشو دا دوغونغورا دوغ أبا حقيقة متي أمنتينا مع الرب سوفي متي دوغونغورا دوغ أنغوتا ميرو كوما ديكدامي أفر haaromfame waan ta'eef seenaa keessatti kitaaba Matsaaf Qudduus yeroo 24,000 haaromfame. Yeroo 24,000 kitaabni yeroo 24,000 haaromfame obboleessoo dogongora meeqaatama qaba. Meeqa itti dabalame, meeqa keessaa hir'ifame. Takkaa takkaa kitaabni gana gulaalame duniyaa gubbaa jira. Maaliif gulaalame eega ka rabbii ta'e yeroo 24,000 seenaa keessatti gulaalame. Akkasitti bira dabranii gaafsanii namni akka kitaaba isaanii keessa jirutti namni Yesuus Kiristoos fannise Yahudaadha banii Israa'el. Garuu har'a wayita nuti banii Israa'el uummata Yahudaa ilma namaa lafarraa fixaa jiran boombii toonii meeqatti gadi dhiisanii lafarraa duguugaa jiranitti yeroo uummanni Islaamaa addunyaarraa dubbatu yeroo nuti biyya keessaa uummata Oromoo ta'ee uummata Amaaraa ta'ee sabni biraa ka Islaamaa dubbatu dhufanii uummanni Kiristaanaa gariin nu jalatti jechootan taane dubbatan. Sila aduwwiin isaanii guddaan isa Yesuus Kiristoos isaan jalaa fannise nu wajjin dhaabbatanii jararratti diinummaa isaanii labsuu qaban malee ummata banii Israa'el fi Yahudaa wajjin dhaabatuun fafa seenaati, dogongora seenaati. Maaliif jennaan inni rabbii isaanii harka isaanii qabanii ittiin fannisan iloohe lima sabaqtanii gaafa kaan rabbii kiyya maa nagatte gaafa Iisaan jedhe jedhan kitaaba isaanii keessa ka jiru jechuudha. Gaafa inni rakkatee mismaara itti tumanii fannisanii dhiiga keessaa dhangalaasanii isa ajjeesan. Namni kana godhe Yahudaa banii Israa'el. Uummanni kiristaanaa akkamitti uummata sanii wajjin dhaabbatan gaafii dogongora seenaati. Gaafii guddaadha kun. Kan achumatti bira tarkaanfannaa uummanni banii Israa'el uummata durumarraa kaasee gantummaadhaan. Ambaa miti, ka fagootii miti, abbaa isaa Yuusuf Yaaquubiin abbaa isaanii ilma jalaa fuudhanii kaan gatanii laawii jalaa gatanii biraa galanii osoo boochisan osoo iyyisiisan manguddoo Nabiyallaahi Yaaquubiin. وابيضت عيناه من الحزن اجي سابدي اداتي رب القران كيستي اجي بلسن يا دودان چنقادان ركودان اجي نبي الله يعقوب بدي سبب بني اسرائيل نبي الله نبي محمد نبي كن نغاب رحمن ربي سان الرهاجر اتو غوچ ميق رغودان بني اسرائيل Gaafa Nabi Muhammad Yathribiin galan Madiinaa ummata gosa sadi taa'aa ture Yahudarraa. Banii Qaynuqaa, Banii Qurayzaa, Banii Nadiir gosa sadan kanat ture. Baniin gandi Yathrib jedhamtu, Yathrib jechuun ta har'a Madiinatal Munawwaraa jennuun tun dur osoo Nabi Muhammad itti hin galin dura Yathrib jedhamuun beekamti. Ummata lama keessa jiraata, Yahudaa fi Araba. Arabni ummata gaafa saddii Ma'rib Yamanii keessaa baqatanii ummanni Awsii fi Khazraj jedhamutu achi jiraataa ture. Waggaa dhibbaatama hedduu jiraataa turan Yathribiin Nabi Muhammadiin dura. Lammaffaan ummanni achi jiraate Yahudaadha. Yahudaan gosa sadi jiraata. Banii Nadiir, Banii Qaynuqaa'a, Banii Qurayzaati. Ummanni gariin xiqqorraa achi kiiloomeetirii 553 achi siqanii Khaybar bakka jedhamtu galan. Waggaa 2000 ol jechuudha. Taarika waggaa 2000ti kun. Nabi Muhammadiin gaafa kaan akkuma galanii Rasuuli Rabbii waa sadi dalagan. Tokkoffaa, aakhaa bayna al-muhaajiriina wal ansaar. Ansaaraa fi muhaajira jidduu obbolummaa nageenya waadaa walii galtee nageenyaa mallatteessan. Ummanni Banii Israa'iil yeroo san Yahuudaan achi jirtu walii galtee nageenyaa san diiganii Nabi Muhammad irratti gantummaa dalaganii gaafa kaan dhakaa mataa isaanii gubbaa kaanii dhakaa itti gadi dhiisuuf Rasuula Rabbi ajjeesuuf shira meeqa irratti xaxanii Nabi Muhammadiin Rabbi najaa baase. Akkasittuu gaafa Khaybar Nabi Muhammad dhaqan intalli Banii Israa'iil gosti gosa gosa Banii Israa'iil ta amantiin isii Yahuudaa re'ee qaltee affeertee Nabi Muhammadiin affe Nabi Muhammadiin affe afeerte. Re'ee qaltee Nabi Muhammad foon keessaa bakka kam jaalata jennaan katifa kana jaalata jette jedhanii itti himan. Sanuu yoo nama hedduu wajjiin dhufanii bakka isaan hiixatanii foon fuudhanillee qorattee bakka sanitti summii gootee Nabi Muhammadiin ajjeesuuf. Sahaabaa hedduu wajjiin dhufanii Rasuuli Rabbii hin beeyne, Rabbillee beekaa dhoksa, dhaqanii gad taa'anii wayta nyaata jalqaban sahaabtichi tokko nyaatee summiidha waytuma san du'e. Ammoo katifni re'een affeeramte affeelamtee ciccittee ibiddaan bobeette Nabi Muhammaditti dubbatte Sallallaahu aleyhi wasallam. Ani summii qabaa nan nyaatin jetteen Rasuula Rabbiitiin re'een. Jennaan Rasuulli Rabbii yaa qawm irfa'uu aydiikum harka keessan ol fuudhaa fa innaha akhbaratni annaha masmuuma foon kun natti himee jira akka summii qabu harka keessan ol fuudhaa jedhe Rasuulli Rabbii. Garuu summiin sun Nabi Muhammadiin gaaf san hidda irratti dhiibbaa qabde hidda hidda dhiiga facaasu ka onnee kanarratti dhiibbaa itti gootee Rasuula Rabbii san booda waggaa muraasa booda dhibima saniin dhibamanii bowwoodhaan walitti makatee sababni du'a Nabi Muhammadillee Sallallaahu aleyhi wasallam kamaa thabata fi sahiih akkuma sahiiha keessatti sabate mustadraka Haakim keessatti sabate jechuun Rasuulli Rabbii dubbatan aleyhi salaatu wassalaam dhukkuba saniin dunyarraa galan. Dunyarraa sababni du'a Nabi Muhammad Banii Israa'iil ummata Yahuudaati. Sababni du'a Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ummata gochi isaanii durirraa qabee ilaa yoominaa haadatti gocha kana dalagaa ture ani qabxii duraaniirraa kaasee kanaaf gara dubbii cuunfinee gara dubbiitti deebinaa Banii Israa'iil jechuun gosa, saba. Yahuudaa jechuun amantiidha. Yahuudaan hundi Banii Israa'iilii miti, Baniin Israa'iil hundi Yahuudaa miti. Banii Israa'iil keessa akkuma fokkataan jiru namni gaggaariilleen jira. San keessaa anbiyoonni hedduun Banii Israa'iil. Nabi Muusaan Banii Israa'iil. Nabi Yahyaan Banii Israa'iil. Ayyuub Banii Israa'iil. Zalkifli Banii Israa'iil. Yahyaa aleyhi salaam min Banii Israa'iil. Banii Israa'iil. Israa'iil jechuun Abdullaah jechuudha. Gabricha Rabbii. Namni maqaa kana dura moggaafate Ya'quubi. Dubbii kiyya gabaabsee asitti irraa bu'a. Ustaaz Najjaashitti achi dabarsa. Dhiifama naa godhaa isinittin dheeresse. Sagalee ofirraa banaa sagaleen cufaa jira. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaaza keenya waan bareedaadha nu ibsitanii akka bareedatti ijaamtu isinirraa haa qabu. Seenaa taarifa gartee bilchinaani